Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maasha Allah. Obboleewwan kiyya, hiriyoota kiyya, warroonni miseensa kiyya chaanala kiyyaaf haaraa taatan subscribe godhuu hin dagatinaa jecha. Caatan argeetiin maasha Allah hoggaan caatan ilaalu odaa anis caayaa uummata keenya abboota keenya yaadadhe na gammachiise maasha Allah jecha. Egaa nutis caayaa ni qabna, caayaa bareedduu qabna. Kanuma walirra dhaabbadhe anis nashiidaan waggaa lamaan irraa dalagee taana qilleensarra hin oolin garuu gara nama biraatiin qilleensarra oolte takkaa jira. Sanumaan mee hangaan inshaallah isin biraan ga'utti mata duree isin jechuu barbaada mataa isiidha. Akkana jetti isinis maaliif eenyummaa eenyummaa waan eenyummaa keenya ibsu amantaa teenya waan ibsu amantaa fi eenyummaa keenya wajjin wal qabsiiseetiin dalagee yeroo sanis haala yeroo gubbaa dhaabbadheeti. Sanirraa mee inshaallah mataa qofaan isiniin ja'a. Eenyummaan namaa sabaa fi afaanii. Namummaan namaa sabaa fi afaanii. Mirga dhuunfaatti amantaa hordofuuni. Eenyuun sarbu badhaasa rabbiiti kuni. Eenyuun sarbu badhaasa rabbiiti. Eenyummaan namaa sabaa fi afaanii. Namummaan namaa sabaa fi afaanii. Mirga dhuunfaatti amantaa hordofuuni. Eenyuun sarbu badhaasa rabbiiti kuni. Eenyuun sarbu badhaasa rabbiiti kuni. Egaa inshaallah fuulduratti guutuu isii sagaleenis ta'u bifa kilippiin ta'u gargaarsa rabbiitiin dhufuunsi wal arguun keenya waan afaan qabne hangasittuu gaa liinkii chaanaala kiyyaa sheer waliif godhuudhaan akkasuma chaanaala kiyya seentanii sabaskiraayib godhuun laayik sheer naa godhuudhaan na bira dhaabbadhaan ergaa tiyya hangasittuu gaa jiraannu wal garra duunus gaa nagetti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.